Habibti siifin ergamu ummati dhiira siif ergamu jaaladhu dhiira qoraan siif baqasuu dhiira hin jira miti gaafati dadhabde gaafati deette eelee si tolchuu dhiira gaafati deemtee maatii kan kee bira dhatte mana si xara guubuna si dhaabu dhiira akkas akkati san barbaadi malee. Haadha faatee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee itti hojjetaa imaameen. Maameen hin beekamaa bara. Baay'ee hojjeta maameen jetta hobobsuu sirriitti danda'a waan biraa ammoo bultiidhaaf hin ta'u. Hobobsuu sirriitti hobobsuu akka achi ilaaletti anomaan jedhu. La ilaha illallah haadha faatee. Hojjesaatti maameen hin jiru. Utuun jiru hojjesa. Annan hojjeta. Haadha faatee sana maqaa websaayitii keessatti oon kataban jiru waggaa websaayitii keessatti maqaa katabu haadha faatee sana eenyuman jaan jedhu guyyarraa maqaa kan keen beeku beeta haadha faatee eetuman kataba wallahi. Bassaa jedhi na katabi bassaadha maqaan kiyya. Bassaa. Maqaa bareedaa wayii qaba walla bar gaafa Kanaadaa deeme gabbaasa gaafa Kanaadaa deeme gabbaasa ama porososiidha jira na eegaa. Fatii anilee Kanaadaa deema jettee geemii taphattee asuma teettee na laalti. Dhuguma fatii amaanitti baatee mee dubbadhu kaa yeroo tokko. Doolaara abbaa ol haqattee doolaara abbaa afaanitti ol haqattee kaatee doolaara miskiinaa mara kun kaayiruma keessa tasunaan baay'ee. Nama keessaan baaqoo kara kichinii deemeetiin isinii adda Maammadoo wayiin argadhee Maammadoo mana natti dhufee jira. Mee viidiyoon as bahi nu agarsiisu. Bareedu ichi banaa kan kabaa qabu kutnoo marqaan malee Veelloodhaan geemii taphattee kaatee jechuudha. Nama yeroo jalqabaatiif veelloon geemii taphate alaabaa adda bilisummaa Oromootiif suuraa hayyootaatiin taphatan jennaan isin veelloon geemii taphattee. Akka ishii sannaataa tan jirtu. No. Guyyaa san takka ishii deebisaafi hayyuu meeqa dhiiga meeqatti dhabne wareegamnee nuti alaabaatti warra du'anitti maal gochuu maaliif hin daldaladha warra du'anitti alaabaadhaan maaliif hin daldaladha alaabaan waan itti qaratanii alaabaan waan itti qaratanii Oromoon miira keessa gala gaafa alaabaa san arge silaatu yoo ta'u jahannama galu ani hin godhu sila Oromummaa waa'ee Oromummaa anarraa baratanii sila garuu Oromoon anarraa waan baranne leencuma sadii argadheen bahe kaleessa kunoo akkatti leenca sadii afur kennan ay Oromoo wallahi laazim Oromoo ashqaabaa cibar wallahi laazim ani yamadaan beekamamoch rabbii kiyya mataa kiyya gubbaa jirtanii madaan beekamamoch I love you so much isin annama kuma digdami afuriin daawwatamu jechuun ko haadha faate gaafas maalin godhaa ture seete giiftii ko anti baala walataa ekkoon isheen fikir maalin godhee yuni dhaggeeffadha namni dabala kuma kudhan gisee ga'u yaa rabbi bakka doolaarii kuma kudhan argadheen jedhe ammas dabala yaa rabbi atun jedhu 20 ga'e doolaarii kuma 24 argadheera bakka biyya galee ka'eetiin deema malee asiin hin deemu jedhee garoon giseen gabbee giseen gabbee maal dhaqalaalu seen boroodha. Laali kaafate maal fakkaata Yuunaayitid Gaafsan matu bira jira miti maal godhe si fakkaate moo qiyattee Oromooti yaggayee jira moo jechuun kiyya homaa miti dhiisa jette maal mataate fatiyaan dhiisa jetti jedha aadaa isiin doolaara kuma 24 argattise deemtee liitii irraa baatee doolaara san laattee jettu amma qabatee jechuun weellee uffatte gabbuun. No wallahi gabbine kisaaraa isaa hedduudha meeqaappiidha beelloodha. Mee fatiyyee yoo dhugaa dubbanne dhugama yoo dubbanne jechuudha. Beelloon sun meeqa meeqaappiin sun meeqa doolaarri ati argatte sun guyyama sanatti deebee waan sanitti hin dhumanne. Si qorannaa yoo irra. Wallahi doolaarii sana namni tokko waan namni tokko Ameerikaa irraa naa ergu akkas ta'e argadhean wallahi dhugaan isiniin jedha garuu ani kan na gammachiise hundarra haa qafaate dhugaa rabbii dubbachuudhaafi namoota kuma 24 na laalu jechuun jaallatamuudha bar fiqiriidha bar wallahi azim namni beeku maallaqa laala malee ani maallaqa laalu maaliif
jedhe miira keessan galee bar jaalala jiraati malee ani ukkee irraa kaasuu wallaallee giiftaroota irraa gadi garagalchee garuu tokkoffaa namoota na wajjin dhamaa turanii jiranii isaan si halfachiisuu illee barbaadu si galee namni kunis maallaqa isaa baasee si kennaa haadha faadhee tokkoffaa lammaffaa hirribatti ittiin kute ta'a namni beeka saadiqee nama gaafas dhufee leencaaf makiinaa naa kenne dasiin makiinaa sadii fi leenca naa kenne nabiil akkasitti erga darbee si galee nama arrabsuun hin ta'u maaliif namni yookiis rafee ta'a yookiis didee ta'a si galee waa hedduutu irra mudata jedhee dhiise kanaafuu ani wanni argadhe wallaahi oromoo waanuma namni tokko giftaroota ammallee jaartii dhokatanii deeman jaartiin hirriba irraa itti kaatee jechuudha calm down don't touch telephone jechuu ni dandeetti hin beekamu sa'aatii sanitti beektaa yaa kanaa jedheetiin dhiise malee haadha faate ani dhugaa rabbiin sii jedha akka namaa ta'uu wallaan Oya fan faranji san daga irin ude bi me ada fata sini ko falla wai. Dhugama barri Unite amma irra caalaan giiftaroota jaartii dhokataniitiin as keessatti kan tiktokii kan akka inni seenu jaartiin quba hin qabnetu jira. Kanaaf sa'aatii sanitti sa'aatiin geemifatee agayetti jechuudha jaartiin lafaatti kaatee calm down don't touch telephone jettiin nagayatti ka jiru biyya faranjiiti shaakatee manaa bayu. Game fatia rahabutu filata. Follow na goda oromo ko follow ya madam beekama video jedheera kanaanis duit na goda warri na jaallattani I love you so much. Adda bannata live seenu qaba suusii natti ta'e guyyaa lama ta'e bar guyyaa rabbiiti ya suuseedha bar tiktokiin kun dhugumatti suuseedha ana suuseedha. Inna dhafaate ani dhafaate wallahi haadhifaate miskiina bar angaafa sana bakka on isinu na galateeffattee bar beekaa amma akka jetti bare gobas jettee adda kiyyarra na dubbattee bara afaani gobas dolara waajibtu argattee anaallee waa irra dolara naa qooddeere kushina galee garaacha hoolaa osoo miicu bule hin kasaareen namantaatu wallahi maatee namantaatu makuma lamanne taaturraa naa qooddi jedhee kushina itti galee osoo garaacha hoolaa miicu labsina bariite takkaa mana namaa dhaqee garaacha hoolaa miicine Ani kisaaraan isin nyaachisen na gube bar nyaata biteen isin nyaachisen na gube kisaaraa meeqatti gala. Angama yeroo sanatti gongortee beektaa ani maal siin jedhe barsila udusi ta'e maal godha seeta hadda geemii taphadhee qophii boru godha ati rakkoon kan kee hoolaa hadda bittee qalte hadhuma geemii taphattee hoolaallee hadda bittee qalte miskiina wallah namni waan argate ilaalee qophii itti aanu godha bar. Namni afaan duwwaa dhufe amala kiyya ilaali afaadhe namni mana kiyya dhufe afaan duwwaa bahuun jaalladhu sii galee sheemiidha kan nama kana yaamteetta sii galee beela'ee dhufuu danda'a jedhee kan marti silaa sharrii yaadee akkasiin godha wallaahi. Obboleetti xiyya Coca-Colaadhaan maangoo tokko tokko itti kenninaan hiyyeessisan gaagaraa buufatee qabbaneeffatee deema sa'aatiin ho'aa. Malati mataan fayyaatiin qabu kan ganaa deemtee hoolaa qaltee kan ganaa deemtee ruuza bittee kuduraa bittee maali balaa nagas dhaabate. Coca-Colaadhaan maangoo takka itti kenninaan miira keessan galchini. Miira keessan galchini. Amma naafa deebisa dhugadin isin keessaa na dhagaa gottaanaa deebisaa waan nyaattani. Orma gaafas jibbiiffatee dhuga hoolaa akkasii qorgate san takka isaanii mataa isaanii irra deeman as hin jedhe. Sila miskiina maal gooti sila koota nyaadha jettee yenna nyaatte. Wallahi hedduu miskiina fatee antu. Saaphaan siin godhanii nyaatan isaan illee lafatti hin nyaanne. An Oromoo ani bar nan salphadhee bar maaliifi beelloon kisaaraa meekaappiin kisaaraa nyaanni kisaaraa foon kisaaraa kunoo ati faatee agarteetti kunoo haadha faatee dugda hidhattee hojjattee urjii wajjin jechuun dugda hidhatanii naa hojjetanii. Sanuu foon isiin guyyaa san bitte dhugaa rabbii nyaatanii bara lafa gadafe ruuzii nyaatanii lafa gadafe maali sile kisaaraa nagas mulu. Sadaqaan geesse jirtiin sodaatin gaa. Laa sanii miti odoo isii ta'e maal goote odoo isii ta'e maal godhate doolara argadhe ilaalee guyyaa itti aanu. Guyyaa itti aanu kan waan san godhan. Fatiyaan kiyya laalka hadhuma geeme taphatte hadhuma beelloo uffatte hadhuma mikiyaajii dibatte hadhuma hoolaa bittee qalte. Miskiina wallaahi. Namni garaa duwwaa hin bahin jedhetti bar yuunaay bakka asii galee na sheemiin na qabaan amma mana kiyya keessummaa jira laali amma waan hojjetaafii jira maaliifi nin qaanfadha bishaan obaasee gadi baasuu sii galee waan hin qabutti fixadha sii galee
Malee kan waa biraatti atummaa ta'e Reddi fuulii birrii jaatama kan takka harka keettee achi kan Coca-Cola mango tokko yoo harka keette ni gaya bas. Maali kisaadhaan sun mulu? Kottu mamme dhufee jira kottu. Aljaziiraan Maamii illee seenuu dhufe. seeni maamii. Maammee kottuu seenitti hamataa turanii haati faatee ukkee sirraa kaasaa turte ani obboleessa kiyya tuqinaa jedhaan ture kottuu seen. Dafi mamme. Dafi amrii hunda fidhee jirra amma manallee agarree jirra. Aljaziiraa yoo taaziyaan naquuf ta'e malee bultiidhaaf hin ta'u kan jedhe ana. Awwanni haati faatee hin ta'u jettanii taatitti hin beekaa kuma qaban. Habiibti xiyya inni ilaal kama Ati bara ati amma tokkoffaa mammee kana Jara sagalee na koi maaliif na baafte koi namni nan deemaa jira illee jedhu jallisee mana madda bitee baafta anjii kibir mibbaan kabaja wanti jedhamu si bira jiru koi. beetuun silaayee jukkoonoo mammee. namicha rabbi jedhiiti ampuuliyyuu mana keessaa hin qabne mana qaba viillaa qaba jedhee siyyaan jessaa mucatti rabbi jedhiiti namicha ampuulii sirnyaa mana keessaa hin qabne. Ifaat hin jirre bee ifaa yoo jiraanne halkan jirraami wayi. Namicha ampuulii sirnyaa mana keessaa hin qabne halkan kata sa'a sagalii walakkaa fakkaatu obboleessa aslii Muhammad goota urgalchite rabbi jedhi. Maamii haati faadhee akkasiin jette maameen bultiidhaan. Jabicha bakka ifaan argitu rabbi jedhi. Maal sirratti argite maameen bultiidhaan ta'uu siin jette. Afaan midhaasitee hidhattee hidhimu afaan faatee daalmee dubbii tana himuudha. Erga silaatii si boccaqaa jirti haati faatee si arrabsaa jirti dhagaye. Wallahi. Maamiyyeen maamee Ergamuu ettee siif ergamaa laphee irra gadi qabe mee gaana dhiira laphee irraa rifeensa qabdu baay'isa wayaan baay'ee jaaladha. Laphee maali? laa kunoo laa. Afeeni maammee rakkataa kana jettee maal sii godha jettee miskiina kana jettee ofiifuu si bulchuu hin danda'u maal goota godoo keessa si jiraachisaa ittiin fajiraa gorsiti. Dhiira si ergamu jette laa dhiira si ergamu. Ana biratti namni ana biratti nama hamatee bulchaa wallaahi sin awwaarradaan awwaarrada. Haati faatee akkasuma. No, wanni haati faatee itti kanuma ammaan taala geesse kana waan biraan jenne. Ni koostee haati faatee. Oromoo fooloo na godhaa piliis maammee fooloo naa deebisee dabar fooloon kwachuman deemee bar. Baga gubate wallahi. Bataam nuyi sana dargubbifatee dhugaa dubbachuuf jechuudha. Wantoota akkasii sana dhiisii ati gaarii miti. Yeroo darbee jedhes waan tiktookiin itti siyaadame osoo beektuu jechuudha. Kaaraktara gahee sana miidiyaa irratti dhiisi qalbii dibbaraan laffatee. Sin jaalladhan beekta miti waan fokkataan moo sana darbuun barbaadu. Enqilfuun tokkoon ganoon enqilfee manna isaatee kun warabbal ka'aabaa maammee kan qilfee manna isaatee na wallahi maammeen min malaa sabbu maammeen Mee haadha faatee nuu deebisaa mee. ganaa kan qilfee manna isaatee na warabbii maammee. Maal akka dhalaa godhamtuutti dhiinnati jettu maanniree. Mammee. Adallam ጊዜን irribarraa kawanii akkam seete qosiitiin bilbilaa ganama ጊዜን irribarraa kawu maammee akkamiin jedha seete jedha malee amma sabboo akkana irratti cufne akka kaleessaa sanan godhatan galee. Namni gadi miira keessa galaati. Ezaati waa jettee. Fooloo na godhaa jechi gadiin kaafaa jira mindinna fooloo al darru guyyaan ishiin kwallum laaba allaa. Tiktookii kee jechuudha bakkee tiktookii kee wallahi tiktookii 10 ta'a kan hundi nan fooloo deebisee dheeti fooloo koo kan Deebiseen jira ishii kun maamii. Amma dubbii nuu deebisaaree haadha faateedha ishii dubbii fixaa bara. Ni beektii bara dubbii. Lakki. Nama taphaan seenaa gaadha faatee sana. Yeroo sana isin jalan jira jechuudha. Yeroo isin dhaattee atu mana sana fiddee argisiiftee naan jechuudha mana fooqii akkam bareedu sana. Yeroo isin dhaattee gadi si baastu. Baay'ee tokko rifadhee dhugaa rabbi. Fajri naani. Taane fajri.
irratti sheer Mana godhu fooqee kanaaf Ibaate. deemtee argisiisee naan Fajiri baastaa. 300 ሰው ነው የቀረኝ 300 ሰው ብቻ Tokko bare ta'uu iyyuu fatee naannoo kutursaa hunda seerrisan bila ijoollee foon godhani fatee jechuudha fatee tiktookiin sirraa gubate kadheessa qullaa akka dhalatteen viidiyoo gabbaatee jennaan tiktookiin adabe. mee wallahi ji fati fati qullaa gabbaate wallahi fatiin tun hin qaanfattu wargaa yoo feetillee miskiina akkam seetan an takkaa nama haga ishii miskiina rabbi daggarsiif dhiiga Miskiina daangaan qabu na aarsiti garuu ana. ሀቢቢ እኮ wayyee mee kootti qishan aboo yaa fatii tiyya Wayii. ወላሂ ማሜንስ በዳና ጃለታ ወሮ ጄጄ እኮ ቴንክ ዩ ጄጄዬ haadha faatee deebisaalee dubbisana fennaa Baddee taa jirti haadha faatee isheen. Innaa akkasii ijoolleen kana caala chaarjiin fixadhu. ay chaarjiin kan kee ammallee አባቴ ማሜ እኮ ሞቲ እኮ የኔ ቆንጆ የኔ ፍቅር የኔ ወንድሜ የኔ ሁሉ ነገሬ የኔ አይ ሚስ ዩ ቱ የኔ አይ ላቭ ዩ ፎሬቨር ማን ለጀላታት ቦሌሰ እኮ Maabiraatiin hin jiru wallaahi. ኦ ማይ ጋድ ሶሪ ሀቢቢ እኮ የኔ ወንድም የኔ መካሪ መካሪ እኮ ጎርሰ ከነ ጎርሱ ወንድሜ ኪስሚ ኖ ኪስሚ Garuu jechuudha baay'ee kan natti fakkaatu dhaggeeffadhu fatee jechuudha. Yeroo ati hedanii jettu baay'ee na aarsitee turte jechuudha. Lamuwaan akkasitti hin deebiin wallaahi. Qoosaa fi qoosii garuu sadarkaa sanatti yeroo ati qoosu bataam tanaa dijaallee dhugaa dubbachuuf yoo ta'e kalee sarate jechuudha sii galee. ማሜ እኮ ገብቼ ከንቅልፌ ተነስቼ ድምፄ ሁሉ አልተከፈተም ለዛ እኮ ነው የኔ ልዩ Ani akkas yeroo gootu baay'ee mindin inni akkil warra dachinde jedhee xiqqoo natti dhagahamee ture hirriba yoo ta'e jedhe gaariidha. Akkasii. Maammi amma rafuu iddaalee. No maalirra ifaatu hin jiru baatirii chaarjii qusachuudhaaf ammalee. Ishii hafte jinjanaadhaaf ani. maal jina jedhu deemtu fajirii Eenyuun jala jala deemtu Fajiriin kun as jirti. Maammi. Eenyuun jala jala deemtaa? Intalaa Fajiri ቆይ እና ተው ሰቀልቱ ማሊ ቆይ በጣም ነው የምትሰቃይ ምንድን ነው አንቺ እንደ ሚራ ኬሳ በይ አይ yeroo namni waa'ee kee dubbatee jedhennati inni wanti kun እንዴ አንቺ gartee dhiira jechuun dhiira akkatti nama kofalchiisu kana laa ammaan sana laa gartee silaa No, kana miti. taate kana aaree lolee aninuma miti qoy dhalaan jechuudha tamuuf tuultii dhalaan oromoo kun garuu yookaan amma fakkeenyaaf amaara kana fuudhanii yoo gurraatee kana fuudhanii dhaga'i Fajiri dhaga'i yuunaayitid oromiyaa dhaga'i yookaanis yoo fuudhan yoo guraagee fuudhan yookaan amaara fuudhanii jedhanii oromoon akkamitti dhiira oromoo sodaa turan akkana jetti nama jala deemte jechuudha sii galee isa oromoo kana bira jechuudha dhaga'i akka farda walloo jechuudha. Fajiri. akkan dhageetti eenyurraa dhageesse jechuun shamarree irraan dhagee yoo itti ni kijibdi shamarri sun አዎ ማሜ ማለት በሻሻ ማለት ነው ጠጌፈና ስትማ እኔ በደንብ ስለማውቁ ነው
Maammeen birrii gartaa birrii qabu guutuu sirratti dhangalaasa waan qabu guutuu yoo naa kadheetteen anytime akkana garreet United Oromiyaa. wayye Birrii illeen kennaa jaalala hoo. jaalalammaa namni isarra kan nuu beeku ni jira bismillaahidha agar tukkatti dhiiranii dhalaa beekatti lafarroo United Oromiyaa dhagayi United Oromiyaa. Ijoolleen keenya kun jechuudha hedduun isii jechuudha dhugaa rabbii. Shamarran keenya jechuudha miskiinummaa wayii qabdi amala miskiinummaa wayii. Miskiina jechuu beektu miskiinni kuni namni rakkina maallaqaa qofatti fudhata. Miskiina maallaqaa qofaa miti. Sammuunis miskiina ta'uun rakkoo guddaadha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe. Ijoolleen keenya daftee narbas taati baay'isa wayii. Daftee miira wayii keessa galti. nuyi dabala maal gono guduraatu dabala maal gono guduraatu Atama fayyaadhaa fajiri. Atama fayyaadhaa koyi. Atama fayyaadhaa. fajriin birrii jaalatti malee fayyaa qabdi fayyaa guutuu qabdi birrii jaalatti malee Birrii dhumatu sitti kennan akkatti birrii qabatan beektaa fajiri. Birrii illee sitti kennu ishii. Birriitti taphataniiti miti kaa. Birriitti taphatan ubar birriitti hojjetu malee. Birriitti taphannaan immoo gatiin qabu ka biliyeena meeqa yoo ta'e jedhu. Waa baradhaa. Waa baradhaa tasgabbaati jechuudha. Yeroo namni isinitti himu waa baradhaa. Barnoota irratti rakkoo guddaa qabdu. Osoo fakkeenyi moo'ii isinii kaasanii jechuudha. Kitaaba maalii dubbifte jettee osoo gaafatte shamara ammas irra jirtu keessaa namni tokko jira yoo naan jettan na dabamaan. Kitaaba moo'ii dubbisanitti oon isinii jedhe. Dhugaa rabbiin isinii jedhe. Ijoolleen keenya waa dubbisaa qayyabadhaa. Dubbiin huccuudhuma faashina uffatanii babbareedanii dhaabbachuu qofa miti jara keenya waa qabu. Wayitaan gabbee maammeen amma kitaaba 20 ol dubbisee fixee qaatta ka goolabee lafa kaayee jira amma fakkeenyaaf mataan isaa guutuu kana akkam jettaree kitaaba gurguddaa kana sanuu Gini wanni ani sin gaafadhu dhiifama naa godhaati shamarran teenna taasirra jirtu tuni isin warri dhiiraami isin qooda leencaa qabdan yoo jedhan shamarran akkamitti akkas gorsuu qabdan malee waan akkanaa kanan godhinaa jedhu. akkamitti gorsine yeroo gorsuu Mahammed laal namni addunyaa kanarratti beekaan hin jiru namni mul'inuu barataadha. Jabaadha waan akkanaa kana dhiisa waan akkanaa kana godha shamarran yeroo hedduu ni dogongoran namni addunyaa kanarratti beekaan hin jiru rabbii malee akkasitti amanuu qabna amanna wanna garigariin dubbatan malee utuu dubbatanii waa hedduu dubbatan shamarran teenna amma dhiyoo tana fajrii tana yeroo hedduu taamantii dubbisaatiin miira keessa seenu fajriyyee waan akkanaa kana hin godhin yeroo silaalan laalchinni keetuyyuu ijaaf ni tola sigalee shamarran bajjachuun nuuf aayiskreemiidha nuuf wanna hedduudha jenneetiin laalla gini isin warra ekspiriensii hedduu qabdan nama barate taatanii amma yuunaayitediin an takka argeen beeku tiktaak irratti viidiyoonni mummuraa dalagu kan hedduu natti tola Muhammad an dhugaan siimaani walaloon ati gootu just amazing to the point dhugaan siimu jira hin jiru Oromoo keessatti namni akkanatti waa dalagu hin jiru ini shamarran teenna yoo dogongoran haa dogongoranii harka dhibballee ati haantun yeroo hedduu dogongorte dhugaa hisaaba caalaan jaaladha mucayyoo ta'e maal akka ta'een beeku jaalala dammoo rabbiitu sii kenna malee namni siin kennu guyyaa jaalala rabbiin sii kenne namni diiguu hin danda'u guyyaa kijibaadhaan jaalala tokko fudhatte wallaahi na aman jaalalli sun ni bada ani wanna kana lafaa kee jechuutti hin jiru maaliif waan ta'e an dogongora kana maaliif dogongora kana akkamitti ilaale namni asirra jiru shamarran amata meebii 2 3 4 booda uf ajjeesuu deema maaliif dhiirri kenna dhufee kuun dhufee kaamantiin aboo atakkan nama akkanaa wajjin rafte yeroo jedhan yeroo hedduu nama deema
obboleettii qabna, haadha qabna. Sometimes gorsuudhaa qabaachuu qabna malee nama akkanaatii mijjechuu hin dandeenye. Aanoo Maammed qoosaaf jechuu jirta gini waan garigariin dubbataniif sanumaaf jedhee dhiifama. Jeejee koo galatoomii gorsa keetii fi dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhan yeroo naaf galaa fakkeenyaaf Fatee jechuudha. Namoonni baay'een yeroo si hamatanu komatanu akkuma sana mucaan kun maraatuudha maal yeroo jedhanu Fatee baay'ee tokkoon jaaladha. Karaa keessaatiin akka obboleessaatti itti bilbilee nama jajjabeessuudhaan inni har'a osoo hin taane before 1 year ago turee jira. Baay'ee tokko hin beekti kana siin jechuudha. Viidiyoo itti bilbilee jechuudha du'aayii godhaa fi harmeesiillee akkasiin beektee yaadattee waan tokko hin taane jajjabeessaanii nan gorsa yeroo sii waan tokko taates Fatee waan akkanaa godhi waan akkanaa godhi kun gaarii miti. Qoosaadhaaf jetteeti wantoota boo'ichas gootu maalis gootu nan gorsaan baay'ee tokko sii galee kabaja guddaanaaf qabdi kabaja guddaan qabaaf nan jaalladha na jaallatti akka obboleessaatti akka obboleettiitti jechuudha. Fatee caalatti kan namni miidiyaa kanarratti piraankii adda addaa hojjechuudhaan akka shamarraniif beekamu hin jiru. Amma dura hundumti keessanuu hin beektu waan ta'eef jechuudha. Ishiidhumayyuu kallattii sanaan wajjin hin adeema. Fajriin immoo yoo ta'e jedhe jechuudha yeroo baay'ee waan daftee siin aartuuf jechuudha aarsuun jaalladha. Annugaa dubbachuuf miidiyaa hawaasummaa irratti si qofa wajjin hin biti namoota baay'ee wajjin hin dubbadha kolfa keessattuu shamarran jechuudha garii ulee fa'itti agarsiisaa kunoo Yuunaayitid Oromiyaan kun yeroo meeqa waraabee nu maxxansa miidiyaa kanarratti jechuudha kunuunsiisaati. Kolfa qoosaa miidiyaa jechuun intarteenii namoota bashannansiisuu fi wantoota riil ta'anati ammoo paablikii irratti kan dubbatu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e an jireenya koo keessatti waan piraayiveetiidhaan yaadu wa'ii nama paablikii irratti ba'ee dubbatu miti jechuudha gonkuma jireenya koo keessatti because wanti dhuunfaa kiyya ana mitiin haadha abbaa kiyyan ilaallatu wanti aljaziiraadhumaaf dhuunfaatti jechuudha. Uummata irratti garuu namoota bashannansiisuuf jettee taphachiisuuf jettee wantoota garaagaraa goota. Kana keessatti immoo jidduu wal gorsuu wal sirreessuun dirqama because hundi keenya iyyuu jechuudha beekte dirqama walirraa hin qabnu. Dirqamni nu qabnu akka oromummaatti akka hawaasa tokkootti waan tokko walii yaadachiisuun dirqama. Shamarran keenya jennee yeroo dubbannu wanti fokkataa yeroo dhufe jala qaanfannaa miti. Waan gaarii wayis yeroo isaan irraa arginee jenne immoo piraawuditi isaana miti shamarree Oromoo akkas jennee jechuudha. Kanaafuu ilmi namaa perfektii miti. Ilmi namaa kompiliitlii waa hunda ofirratti arguu hin danda'u. Osoo akkas ta'eeti ilmi namaa kun daawwitii yookaan mastaawwatiin fayyadamu. Waan ofirraa qabu wayii waan inni ofirratti hin argine wayii daawwitiin sun itti agarsiisa jechuudha. Ilmi namaa hangam jabaa hangam beekaa yoo ta'e iyyuu daawwitiin sun waa wayii fuularratti agarsiisa jechuudha. Galee waan fuula isaarraa inni arguu hin dandeenye. Kanaaf namni namarra waa arga waan ta'eef waan namni namatti himes hundam fudhatan hundam immoo dhiisan jechuudha. Kanaaf ijoollee keenya wajjin kolfuudhaaf taphachuudhaaf yeroo tokko waan akkasii gooda malee yaadna amma jette kunis yaaduma murteessaadha. Maaliif nuti hanga dandeenyu obboleewwan keenya yeroo koomantii jalatti shamaran miti namni keenya suma dhiiraatu mataan adda yoo dhugaa dubbachuuf ta'e faana hordofanii deemu yoo ta'e jedhe yaadota koomantii dhufanu kana hunda isaa dubbifsee kaatee rispoond goota yoo ta'e jedhe hin maraatta miidiyaa kana guyyaa tokkoon fayyadamtu sii galee. Isa kaan dhiisaa isa kaan jalaa deebisaa isa kaan immoo jechuudha itti kolfaa jechuudha. Namni waan ati hin qabneen dhufee ati yoo barbaadde saala kee si jijjiirratti dhiiraa miti siin jedha. Akka dhiira taata topheetta taanaan namni sun jedhee dhiisee wanni inni gochuu danda'u waan hin jirree fi ittuma kolfaa dabarsuudha. Akkasitti hubadhu siin jechuu barbaadeetti jeejee qabatu galatoomi yaada keeti. Odeeffamu muudii keessa seeneetiin balleessuun feene wanni an jechuu barbaade maaliif seeti? Ani yeroo hedduudhaa fi amata hedduudhaaf qoosuu ture. Aboo gurbaan ijaartee naan jedhanii beektaa maal nama gorsiitaati jooki mangootu hin kootu naan jedhan inni hawaasa keenya ka burjaajamee jiru ka gandaan wal qoodee jiru rabbi wallaahi laziim nama dhibaa. Ani ilaali ani amma akka nama tokkotti akka nama miidiyaa tokkotti jechuudha yeroo baay'ee viidiyoo hedduu waraaba viidiyoo hedduu waraabu tana keessaa viidiyoon nan cinqine viidiyoo Maammed Aljaziiraa kana qofa maaliif ni beektaa? Viidiyoo namoota biraa hoggaa waraabu waa hedduudhaan keessaa ciruu tanaatu dalagaa natti godhatee yeroo dheertuu narraa fudhatu. Maammed Aljaziiraa tana ammoo waa takka irraa gulaaluudhaaf hin qabu maaliif misteekan godhu dilas mara takkaa isaa misteeka gartaa misteekaan viidiyoo keessatti na cinqee nagarre sii galee gaafa waa'ee hawaasummaa irratti haasa'us yoo taphaa haasa'ellee waanuma hunda irrattuu hedduu of eeggannoo danda'a agartee waa godhu gamanumaan hedduun nama dinqisiifatu nama jabaa ta'uusaa anuu ragaan ba'aa fi nama akkasiiti yaadu. Annaa garuu ni jiraame ilmi namaa kun wal keessa keessa warri komantii kun hin beekamu warri gariini jechoota nama dha'uu jira jechoota nama arrabsuu jira hamilee namaa cabsuu jira hamilee namaa garuu akka hin cabne wal gorsuunis beekaa waanuma jiru. Amma fakkeenyaaf warri tokko asittis deeggaruuti gaafa gartee namni biraa viidiyoo wanti sana fuudhee bakka biraa geessa achitti dhufee gartee viidiyoo san yoo komantii irra kadhattillee dhufee morma sii galee
So waan akkasiisantu jira. Jira እያስታወስሽ በመሀል Waanuma dhugaa jette United ati United Ameerikaa jirtamoo Ijoollee Afrikaan jiranii. United jetteetiin barnuu United hin jenne warri United ati taaksiin kafaltu rabbi sodaadhu maal rabbumatu rabbi jedhe gurbaan tokko. Oromiyaa tanaa 11 goona inneeti United goona Oromiyaa seeta 11 kana United goona innee cinqabne. Wallahi viidiyoon ati daladhu hedduudhaa namatti tola. Maaliif seeta nu wal dinqisiisuu hin beeknu. Hamilee walii kennuu hin beeknu. Dandeettiin akka namni qabuu fi ilaalama Muhammad Aljazeeraa kun indo gongoro yeroo jettu dhugaadha. Maaliif seeta namni uumama kana keessatti rabbii yeroo dandeettii si kennu parsantii dhibbaa keessaa parsantii meeqa yuus goona seetan Oromoon maybe parsantii 2 warri Chaayinaa parsantii 8 faranjiin parsantii 10 gini bar haga parsantii 90 yuus godhuu ni dandeetta ni beektame nuti interneeta parsantii 100 fayyadamna bara Oromoon hanga interneeta qabu hanga bilbila harkaa qabu namni akka keenyaa interneeta fayyadamu hin jiru 100% jechuu dandeenya. No. Isin qabsoo addaa geessitanii jirtan. Hin dhaabsisne hagamma. Nu dhaabsisne bar baakaap goone. Waa'ee keenya yoo itti dhiisan silaa naman dhiisu jettaniitiin itti dhiisnee silaa gadi hin teenne olii gallee yookaan alaan gallee jedha caalu dhugama kun. Maaliif seeta? I'm really proud of you. Namni gini kaamantii irratti illee warri dhufee kaamantii kennu. Jaraafillee bar dhugaadhaa bar araaraadhaa bar nama gariitu jira bar kaamantii isaa kana faasti kompiitara akka waan kompiitaraan duruu sitaappi godheetii wanta san irra kaa'e sigalu jiraame jaraafillee wanni sun dhugaa waan ta'an yeroo hedduudha kaamantii yeroo namni tur barreessu yoo na arrabsellee itti kolfu guess what happened namni sun deebi'ee anaan saayibata maaliif seeta is a psychology Muhammad ni beeka wanta kana namni tokko yoo si arrabse yoo ati arrabsite bakka miira keessa si galchaa si aarsaa waan ati haasoftu keessaa si baasa sigalu jiraame Yes. One day lali you are in the platform irra jiraatee bantee mana haadhateetii timid mana kophaa keetiitii miti is not a private is a public namni yoo asin jechuu ni danda'a gini akkati deebistu abbatu mara buufte akka jiru sigalu jiraame sit waan san godhuu qabaa jechuudha sigalu jiraame waan ta'eef namni hayyuun jajjabaan qaaliin uummanni akkanaa kun walii yeroo qabamu kutaa adda addaarraa yeroo walitti dhufee waa haasa'u wanni akkanaa kun ni mi'a ni tola ni bareeda akkanatti itti fufne waan hedduu godhuu dandeenya sigalu jiraame saniifaan wanna kanaan dura godhuu ture dhiisee na dhiba beektaa waa'ee kiyyarra waa'ee uummata keenyaattis na dhiba maaliif seeta because namni hedduun namni garigariin waan xiqqoo takka godhee aboo Oromoodhaaf hagana godhe akkamitti waan aangoonee jedha obboleessoo namni wareegamatti kafala namni waan hedduudhaatti godhe kana sigalu jiraame jarriin wanta san hin argan adadumatti deemnu namni hawaasni akkanatti walitti dhufee haasa'u ni jira hin jiru hin jiru jedhee sitti argee hin tola inni wanna garigarii xixiqqoo namni fuudhee ganda keessa wal qabee waan hin taane goggodu yeroo argitu dammoo si rifachiisa seenuun si ulfaata sigalu jiraame wal arrabsuun wal miidhuun hin oramin hedduu nama dhiba inni isin uummanni hagammaa waan kana eegaltanii hagammaa achiin ga'uun keessa nu dadhabnee keessaa baane exit goone sigalu jiraame isin akkas godhuun keessan wallaahi hedduu ulfaadha galatoomaa isin hin jedha Muhammad hedduu atillee United I'm really proud of you. Thank you. Dictator nuttaatan nun jettanii ladies first jedhanii achiin booda sareedha biyya kanatti sadaffaadha akkasitti. Okay, liyyuun takkas keessa teessee baay'ee nin deemaa galatoomaa jechaa turte. Maal erga silaatii baay'ee jetti deemtu liyyuun maal baay'eedhaan nubitti maal biyyaa baay'ee. Haasee. Maa baay'ee jechi diddanii naasi eegaa jira. Maaliif nu eegdati baay'ee jettee bakka nus baay'ee garaa keessatti siin jenne addeeji. Maa afaan keessan irraa eegaa jira gashuu yaade. Hayyee liyyuu atuu liyyuudha jechuudha. Asuma turi tolee akkana.
Eessan dur? Asuma gatii irra ture hin deemin. Nagaan bulaa bargana walitti deebina ishee amantii. Abboo deebisii hin jennee barbaada jeegde. Fatee fooloo godhaa jirtu ijoollee kuma galchaanii laayivii seentee yeroo jettu siinuu namni fooloo sii godha rakkoo hin qabuuti. Hanga laayivii seenuu dandeessu garuu fooloo godhaa piliis fatee qirannaatii tiktookii sii duraan hin gubate. Akkasii jeejee godhaa. Muhammad mucayyoo tana hedduu nama hedduu jaalataa bara. Dhugaan seemaa namni mucayyoon tun yeroo kilooriksii dhudhu namni gargariin illee hojii ka dhugullee ni jira bare. Ka dhu'ellee ni jira akkasitti. Anaatu lubbuu dhaqqabe gaafa sanbara anaati iyyee lubbuu dhaqqabe namni nan agarre malee viidiyoo isaanii laayivii anaat jalqaba qincif godhee fiigeenii viidiyoo san baxxanse gaafa ishiin kilooriksii dhudhu namni tokko nama 200 naa dabala bannaataachuu deemeen laayivii seenaa. Hundi keessa namni 150 meeqa jirtan. Namni fati yaal tokko hundi keessa fooloo godhaanii bannaataachuu. Sobdanii isinitu si mana banatte giddii keessan fooloo gootanii. No, fooloo ni godhanii bar. Fatiyaa tana bara namni hin dadhabne bara. Fatiyaa tana namni dhugaan isii himaami namni isii hin dadhabne hin jiru. Maaliif si namni achirra isii irra ol bahee yeroo dubbatu namni gargariin ni bo'aa bara. Wallaahi lasiif namni nama boochisu mucayyoon tun na boochisa. Anfatee garuu imimmaansi kun wallaahi isummoo wallaahi hanga nama fuula guure tokko hanga nama fudhatee muffii wayii qabu tokko xiqqoo shooknaan godhu. Maaliif yeroo hedduu wanti siin gootu piraankii akka ta'e qoosaa akka ta'e waan hin beekuufi osoo fuuldura kiyyatti gangalattee boochee waan tokko garaan siigna jedhu waan isaaf beeku fatee natti tolti muudii siin gootu illee beeka jechuudha sii galee. Kanaafuu waa wayii garaan an nyaattu ana fatee dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Maammeen sobda dhaabbadhu waan sitti masii yaadachiisa gaa. Ateen gadda miira keessa galtee viidiyoo na waraabne. Fatee koo inni ilaali fatee koo isa barquun nagara guddaa hojjette dhugaa dubbachuuf yoo ta'e sitti mee jira bara wantumti ati laayifii kee keessatti jechuudha akkan kabaja guddaa siif qabaadhu inni godhe keessaa inni guddaan guyyaa tapha geemii keetii jechuudha beelloona tuffatte suni it is historical dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe sababni isaatis guyyaa akkasii irratti namni waan akkanaa yaadatu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jedhe ati garuu hangasuma jechuudha. Harmee kee du'aniif rabbi kan jannataa godhu hangas yaadattee fiicharingii gara fuuldura keetiitiif yaaddee guyyaa gammachuu kootii gadduun barbaadu jettee akkas yaadu jechuun namoonni hedduun ni ajaa'ibsiifatan. Maaliif fatiyeen sadarkaa kanatti waan fuulduraa kana hin yaaddi? Maaliif namni keenya baay'een beekte akkuma miidiyaa kanarratti agartu isaanitti mul'attu kanatti jessi godhu. Miidiyaa jechuun dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jara keenya it is a character waan tokko yeroo hojjettu fakkeenyaaf kaaraaktarii yeroo sitti kennamee jedhu aaktii goota sii galee amma fakkeenyaaf diraamaa tokko diraamaan kan hojjetamu jalqaba namni waa barreessu tokko daraasii yookaan barreessaan tokko iskiriiptii barreessa. Iskiriiptii barraa'e sana irratti namoota bakka barreeffama sanaan wal madaalu dandeettii isaaniif ga'umsa isaanii irratti filee kaaraaktarii san aakti gochuu kan danda'u akkuma barruu sanaatti akkuma konseptii barreeffama sanaatti namoota hojii dandeettii irratti qaban sana salleekti godhee ka'ee diraamaan dhufee musalsala jettanii teessanii ilaaltu jechuudha sinii galee akkuma sana jechuudha sii galee aaktii wayii godha malee namni miidiyaa irratti riil laayifii isaatii miti. Fatee miidiyaa irratti akkana godhate jechuun lafa irratti nama kanaan adda jechuudha. Kun inumaayyuu fateedha jettanii hanga shook taatan jechuudha sinii. Namni malee na beeku hin jiru lafa irratti itti mi wallaahi. Dhagahi kanaaf an jechuudha waan kana yeroo ati harmee keetii jettee gaffiddee jettu baay'ee tokko nutti gammadee jedhe jechuudha. Viidiyoo takkaan si waraabee hin beeku guyyaa sanan si waraabee maxxansee tiktooki godhate for first time sii galee maaliif waan irra of keessaa waa guddaa qabu waan ta'eedhaaf. Isa kaan shunkurtii ijatti dibatte isa kaan waa hedduu godhaa gara miidiyaa kanatti dhufte jechuudha sii galee fatee. Kanaafuu namoonni immoo baqamu nama abdii murate wayii nama giivaap godhe wayii nama maaltaa wayii akkas wayiitti si fudhatee waan argisiin jechuu danda'a. Ani garuu hanga tokko wantan si beekuuf waan walitti dhiyaannuuf waan ati gootu irratti deemee difeensis hin godhu akkuma ilaalcha keetiitti deemee jedha. Dhugaa dubbachuuf osoo waan sanarraa of qabdee jechuudha. Bifa bareedduu qabdu kanatti dhaaba bareedduu qabdu kanatti akkuma sana ammoo aktiif nama taate kanatti osoo wantoota miidiyaa irratti gootu kanas tasgabbiidhaan osoo goote natti tola dhugaa dubbachuuf fatee koo maaliif fatee miyuutii godhi wi sila kaayiroo kana mashaqaa wayii jira uummanni biyya sanaa maaliif iyya garuu wallaahi ijoolleen keenya mana nyaataa jirre waa shashashashaayi kurree hin iyya biyyi jiraatu waan isaan beeku bakka namni
Muuziqaa kana jaalatan an biyya muuziqaa jaalatu akka kaayiroo rabbi nan garsiise muuziqaa Wallahi iyya jaallatu kurree kana kunoo kana arabni silaa dhiyye sagalee jaraa kun. Wala. Mamme. Mamme. Eywa. Mamme. Nan dhagaafatee dubbadhu. Mamme. Robolau anji samishi maqaa kun akkasatti. Ani dhugaa wallahi mamme. Miti neetworkii kooti waan tokko ibsuun barbaada bakka ati jirtutti sii galee eeggatanii dubbannee jirra. Koi jeje haa dubbattu neetworkii siin rakkisaa jira haa dubbattu. Harka sadii yeroo Mahammad jettu wanta biraati biyya alaa kana keessatti hin jedhin. Isan beektu kaasiin kaayiroo jirti biyya alaan jirtu bareedaa biyya itti bu'ifati. Nan dubbadhaa. Dubbadhu. Dhugaa rabbii maamee yeroo baay'een isinitti himaa bakka inni hin jirre illee haa dubbattu dhiisa. Dhagaamaa sagaleen koo. Hin dhagaame iyyetti. Sagaleen koo jira. Ani dhugaa wallahi maammeen akka amma dubbatee ka'etti maammee jechuun anaa fi yeroo baay'ee duuba isaarratti illee namoonni beektan ni dubbadha. Maammee ani wallahi yoomillee kan hin onnee kiyya keessaa hin baasne dhugaa biyyattiin beeku Kanaadaa isa deemuu eessallee kan du'eellee waan hin irraanfadhu irratti hin fakkaatu. Maaliif sababa takkaan hin irraanfanneen isa. Maaliif akka namaatti jechuudha namni isin jaallatu ana namni na jaallatu nama haadha kiyya jaallatu sini galee innaa ramadaana keessa Dubaay taa'ee viidiyoo ijoollee saayibban isaa sassaabee fatiyyee rabbi haadha kee abbaa kee jannatal firdoosi na ofisillee bultii gaarii si haa kennu jedhee saayibban isaatiin na eebbisiisee na dubbisanii viidiyoodhaan si galee yoo waan takka waan badaa hojjedhe keessaan dhufe kun akkana jedhee na gorsee si galee akka namaatti miidiyaa irratti nan arrabsu gastii irratti natti ni achi keessaan dhufee na gorsee kanaaf hin jaalladha. Maaliif innis hanga tokko na beeka namni tokko ammaana akka duriyyee kaayiroo keessatti dhiira kana galabbataa ooluu nama kashlabbee jireenya fuulduraa iyyaanne ana wallahi as bahee sammuu kiyya riilaaks gochuufin isin qoosee shunkurtaa dibadhee maal jedhee sanuu dhiisee amma bar boo'icha dhiisee waan anama jireenya gammachuu keessan jireenya ajaa'ibaa keessa nama maaliif namni nama gaarii gisee argatu nama si jijjiiru nama baay'ee bakka hin jira respect si godhu argattu ni jijjiiramta. Amma duraan nin qoosa boo'ichaan illee na agartanii anaa fooloo kiyyaa gubatee halkan tokkoo bulee na agartanii koloroksii baadhee dhufee shunkurtii dubadhee dhufee oromoo koo maarree jedheen boo amma garuu nan dhiise maaliif seetan bakka jireenya gammachuun qaba. Garuu ani duraan maaliif yeroo na kaffa'us bakka namni nama salachaasanii galee miidiyaa irratti ibsadhaa qoosaadhaan fakkeesseen isinitti himaa qoosaadhaan fakkeesseen jireenya koo isiniin qoodasanii galee malee nama akka maammee isiniin jedheera an nama lafatti wallahi nama addaati annaa yaani namumti nan arkatu barbaade isinii galee naan miidiyaa irratti kan hin hojjedhu komeediidha. Sanuyyuu amma boo'icha nan dhiise nama baay'ee gaafiitti ta'ee nama bilbilee eenyumaa si jijjiiree maal arkattee jijjiiramtee ni heerumtee moo ምንድን ነው ማሊ ወላሂ ማሜ ብዬ ከናሌ በቃ ማሊኒ ጅጅረምቴ ጅርታ ኢምቦቱ ሀረካትኒ አከ ዱራኒ ቆሳ ያኒ ነንጨበዳ ነንቆሰ ገሩ አከ ዱራኒ ሰነ ተኡን እንጅሮ የሮ እንደ በከ ሰነት ይረጋል ማሊ ፊ ኦሮሞን ኬኛስ ነመ ሁበቹ ዲደን አከ መራቱት ናላተን ስኒ ጋር ከናፉ አኒሞ ጅሬኛ ወገሰቲ ነሚና ጃለቱ ዱፌ ነሚና ከበጅ ነጃለቱ እና ፍሬንዲ ቆፈ ወክስ ጃርሰ ቆፋ ሚት ስኒ ጋር ነመ ሪስፔክት አከ ኦፑሌሳቲ ዮም ይለከን ነመን ሰለቻን jiru keessa dhufee gisee galu dhugaa rabbiin siniin jedhaan waan baay'ee na jijjiirame gammachuun qabaa lala yoo dhabellee gammachuun qabaa hin dhabus siin galee baqa nama akkanaatu onnee koo keessa seenee na jijjiiree sa'a kanaan nama akkasiitii miti silaa fooloo kootii qaata wayi waadhee bar nama meeqan na gaafate akka mangeewwanaa ustee naan jennaan laaboo dantaa minaamin hin jedhe an jijjiiramuun waan guddaadha maaliif isinis akka waan biraatti nan fudhanne yeroo baay'ee yeroon qoosee sin taphachiisu sin akka maraatu fatiyaa nama arrabsitu argitanii ana gandummaadhaan nama qoodoo nan argine tasa maqaa naa kennitan kanaafuu ani homaa miti maqaa isin naa kennitafi ni fi ani tokkoo miti
Kanaafuu akkuma maammeen isinitti himetti namni maammee caalaa na beeku namni Nasrii Aanolee fi maammee caalaa na beeku hin jiru. Isinin jaalladha maammiyyee hedduu si kabajaa. I am respect wallahi yoomillee kan onnee koo keessaan baane ati sababa haadha kiyyaan jechuudha. Waan haadha kiyya yaadattee du'aa naa gootuuf jechuudha. Kan kee immoo rabbi umrii siisii haa dheeressu. Atillee nama bultii ijaarratee ilmoo kee argitee ilmoo keetti gammaddu si haa godhu. Amin Fatih. Kanuma jechuuf jenne anyways namoonni ammoo reefuu sesseenaa jirtan jechuudha Fatih Fikirnaati follow godhaa giftii guddoo Rashida Abdis commentii jalatti call her now let her get thousands jechaa jirti akka kuma galtuu fi maqaa ishee waamaa jechaa jirti. Rashidattis galatoomii eeyyeen namoonni reefuu sesseenaa jirtan jechuudha Fatih Fikirnaattuu kan jedhu kana follow godhaa. Inguutaaf kuma inguuta laabii baay'inaan sa'aatii amma xiqqoo sa'aatii namni online irratti hin argamne ta'eeti malee sa'aatii namoonni baay'inaan argaman irratti amma fooloo kuma siif guutara koomiti ammayyuu 800 ga'ee jira namoota muraasatu si hafee jedhee yoo barbaachisaa ta'e jedhan sasittis achitti sheerii godhaati yookaan harrumayyuu jechuudha deemnee laayiviis itti gallee asii numa sii guunna kan kumaa rakkoon qabu kuma gallaan ofiinu namni fooloo si godha ati kaaraaktarii keetiin hin hojjetta sun rakkoon qabu. Wanti guddaan maaliif ati ofii keetiif jechuudha akka namni itti si fudhatu osoo hin taane akkati addunyaa kana ofii keetiif itti fudhattutu murteessaadha. Jireenya kee keessatti ati ilmoo shamaraati ilmoo shamarummaa keettu maaltu akka sirraa barbaachisu jireenya kee irraa qofa osoo hin taane saboriitiif maal gochuun qaba kan jedhu ofii keetiif bocatta beettee fakkeenyaaf namni tokko jechuudha daabboo tokko kan xaxxafu yookaan injeeraa wayii kan tolchu bal'inuma eelee isaatiin sii galee eelee xiqqoo wayii irratti injeeraan mana nama wayiitti tolche guddaadha inni kan kootis guddachuu qaba jettee yoo irra baay'iftee jette liixii yookaan bokoon sun ni gannamma jechuudha sii galee atis jireenya kan kee kana sammuu kee wajjiniin wal simsiiftee maal godhe yoon jedhe ani kun akkas ta'uu danda'a waan jedhamu yaararra teessee pilaan godhachuu qabda waan namni siin jedhu dhiisi namni ni jedha malee jireenya kee keessatti wanti inni sii hidha wanti inni sirraa hir'isu hin jiru garuu hanga dandeessuun jireenya kee boriitiifis nama waan taateef zamanni keessa jirru kun zamana dijitaalaati. Every action is recorded. Nu hin beeknu malee wantoonni nu goonu hundi waan gaariis dalagnu badaas dalagnu waraabamee lafa taa'uu danda'a akka qoosaatiif isa wantoota garaagaraatiif. Ilmoo namaati boru jechuudha tarii miira sana keessaallee baatee waan kaleessa gochaa turte yeroo argattu kana anatu godhee jettee waan shoksi godhu jechuudha waan itti si qaanfachiisu waan itti hamilee si cabsu wantoota akkasii hanga dandeessu jechuudha ofirraa dhorki kaleessa fakkeenyaaf ati hirriba irraa ka'een akkas jechaa jirta jettee ani takkaa koomantii dhufee paablikii irratti sii kennee beeku guyyaa tokko koomantii jalatti siif hin barreessu guyyaa tokko akkasii irratti waa'ee piraayiveetii keessatti hin dubbadhu yoon kolfee dubbadhee ajandaa tokkii laayivii sanaa wal qabatu qofarraa dubbadhee ni isee ba'a malee maaliif keessaa wal dubbisuu beenna waan ta'eef karaa keessaan dhufee kun gaarii bitee gochuu danda'a jedhee waan hin fudhadhuu fi akka sifatiyee koo isii kanan dagatiin jechuun barbaadanii wees egaa mana fajiriitti kana caala yoo dubbatan yoo akkam waa qubna garii haasa'uu jaallattanii mataan abduu hojjetanii ilaali fajiriin ilaalisiitti maan jira mana fajiriitti kana caala haasa'uu hin danda'amu isiniin jechuudha jiraatu isiin dubbatte maala fajiriin mucayyoon rahaan guddatte dhiisaanii bakka akkastaan. Fajri intala tujjaara. Way fajri intala tujjaara miskiintitti. Maammeen kun illee bari intala abba gurbaa tujjaaraati warra tujjaaraati bunni isaanii ammaan tana laal maal akka fakkaatu hin beektu. United eessumni kiyya bara makiinaa oofaa fi warra isaaniiti. Dhaggeeffadhu fajiri buna jetti deengedda tokko fa'i buna jetti buna abbaa kiyyaamee gara qumbii kanaa baddeessaa jedhi gosti koo baddeessaadhaati mee buna gara baddeessaa kana qumbii jedhi gaafadhuuti warra keenya gaafadhu tolee ana dhiisiiti dhaga'i namni ilaali dhugaa dubbachuu jara keenya miidiyaa kanarratti waan hin jaalladhu kan fajiriif kiyyaate osoo hin ta'in nama of xiqqeessee jiraachuu barbaadu gurraan jaalladhu guddisuu kana du'a kooti jechuudha sii galee of gadi qabee jechuudha sii galee yeroo baay'ee gastii namoota feemasii irratti na argitu yuunaayitid oromiyaan argita yoo ta'e jedhe ijoollee fooloo 500 wayii qabdu 1000 wayii qabdu jara akkasii hojiin gasiira seenee taa'ee wajjiniin dubbadha maaliif of gadi qabdee yoo jette rabbiin si guddisa sii galee of guddisuun amala ilma namaatii miti rabbii biratti baay'ee jibba maaseen sitti namicha kana baase abbaa giddiisa jedhanu kana hawjiu abbaa giddiisa dubaayii miti abbaa giddii kan biraati እንዴ abbaa giddii Rafiitiin warqite aljazeera baddaati.
Abboo abba aljaziiraan kee abadu baasi abbuma gidduu isaa kan ta'e Dhagaye Mahammed duratti waan hin dhagaye. Isumaan isaa goy. Dhagaye mucayyoon dingilii turte dingiliin isiirraa kutame amma dammoo deebiteetiin dingilii ta'uu dandeettii jedha. Qorsaan qabaafi jedha. Abaaramaadha kun bar namichi abaaramaadha abbaan gidduu bar nama sinitti fakkaate balaa ijoollee akka jirtu akka dingitti fidee dingiliin. Eda ijoolleen isaa abdatee akka turte hundi dureetti. Maarree. Wallahi ani waan takkaa jiruu kiyya keessa dhagee hin beekne biyya alaa kana keessatti biyyaan jiru keessatti Mayo Clinic jechuun biyya addunyaa kana keessatti tokkoffaadha beektaa. Abbaan giddii dammoo yoo dingilii taatee sirraa wanni sun fuudhame dingilii san deebisuu ni danda'a jedhama. Dhaga'uutu waan addunyaarra hin jirre. ni jira bakka hunda jira baay'ee. Inni fajirii wanni an jaalladhu waan jette beektaa. Wanni sun yoo mudame. Wanni afaan keenyaan nutti himamee argachuutu garaagarummaa fide malee. Faarmaasii Ameerikaa keessa, Jarman, Faransaay, eessa, Awurooppaa keessa eessa yoo deemte ni jira bakka. Abbaa giddii isuma duraa santu dhufe ka duratti qorsa kennuu ture san. Ati ororoo bosoroo waggaa 500 dura jedheera onna kana. Ati isuma deebe kiif jechuun amma ka. Aboo abbaa giddii inni dawaa inni dhufanii reeffaan siyaa gaafatanii malee. Bakka amma bakka irra koomiinatti nyaataara waan ta'eef keessattuu yoo alatti gurguruu dhaabuu dandeenya. Yoo gurgurtanne jechuun Abbaa giddii. qaali gurgurtuu qaba. Abbaa giddii. Duratti waan jedhe tokko beektaa. Wallahi kaamantii yoo dubbisteef wallahi kaamantii akkasii argatteef faalooroo kiyya guddisuudhaaf dawaa ni qabda. Baay'ee an komantiin dubbisu malee sila komantii gadi galee dubbise an waan tokko daqiiqaa 3 dubbadheetiin hojii kootti bobbaa beektaa. WhatsApp irra ijoollee ibbame kan guyyaatti dubbisee delivery 15 maarree argata. Achi biizii jarri na godhu kanaa jennaan komantii yeroo dubbisuu qabu. Malee sila dubbise kasi gobalchitu waa iddoo jira achi keessatti ijoolleen keessaan na ergiti tokko screenshot gootee fa'a. Waan akkasii komantuu waliin seenee ilaalaa qoomeen ilaalaa hin seenne. Wallahi United duratti wanna kana haasa'uu ture beektaa tokko wallahi lazim mucayyoo takka ajaa'ibaa jaaladhaani gini qullaa duwwaa 0-0 gini wanna san yoo deebisuu dandeette mucayyoo sanitti ni deebi'a ni qabdaa dawaa jedhaanii barbeettaa. Ay abbaa giddii wallahi boolli siin qotamu. Jiiziin amma kiiloo si akkam kalas buna qabda kanaan bakka waliin araaramu. harmashii dhaabdee borcii si Allahu akbar. Milkoonnee jirra bakka milkoonnee jirra. No, doktora laale bakka kanatti hayyuutu jira, beekatu jira, doktoratu jira. Namni akka Lafti ifaachi. jiru bar Oromoo keessa. No, fajiri wallahi lazim hin jiru. Dhugaan siima wanni akkanaa kun hin jiru. An akka argee. Maamad Ameerikaa galee. No, duri saayinsii yeroo nu barsiisan bullaan daraaraa dhalaa bullaa daraaraa kormaatti yoo deemu fertilization maka jedhamu Muhammad yoo Fadhee koi fooloo si godhaa jiruuti koi namni girri na godhamu koi atamuusi fooloo godhaanii fatee fikirinnaati itti fufu United Oromiyaa. Mee video bar maammeen Ameerikaa jiran sa. Bar video is already recorded. Okay. Yeroo cidha abbaa giddiiti beektee cidha dhaqna jennee kaanee jimmatti guddina godhee yeroo Finfinneetti nu deebisu suuraa kaa'ame beektee. Ilaali biyya ashaakiltii jechuun. Gishtaa alla gishtaa way gishtaa. Wayne ko.
abbaa giddi dhugaa siimaami wallahi lazim ati dhugaa doktora dhugaati akkanatti himuu qabaachuu qabda maaliif seeta namni kennu ni sodaata Fajri viidiyoo koo guddisi. Fajri viidiyoo koo guddisi. himuu qabaachuu qabda maaliif seeta adurreen kabajaadhaan mana keessatti aanan ka dhudduu fi waan eessumni isaa bosona jiruudhaaf dhuddii jedhan atillee doktora dhugaa ta'uu keeti akkasitti keeti dhugaa avocado wayni Allah wayni gishta wayni Shonkora. wayni shonkora sana lalaga no fatia akkasin jedhini amma 900 qabdaami kuma seenuuf dhiqqoo si habe kana kayyattu dhiisi zeemaa yedaloon guddisin zeemaa attaabshi zeemaa kana irratti nyaatamu irratti deebicha yoomtu gorsaani gaafa jeje nama daatu Fatiyye, oh my God, in kun hin baratamne beektan barat. Oh my God. oh my goodness Oh my God. Amma Oromoon barattee jirti lakkee jecha oh my god jiru kan akkanatti maamni wessa kun fayyadamu. baddaa bunaadha moo eessa kun Aanaa kooti malee sokorruu as ilaala naannoo kara deddeebi'aan baradhe sokorruudha kun sokorruu siminiidha. okay Mamme, mukni sun baalan qabu. Mamme, mukni sun baalan qabu. Dawaani qaba abbaan gitti. Mukti inni kam? Wallahi ilaal dura yeroo sokorruuti baradhu jechuudha ilaali. Bakka kana teenyee jechuudha ijoollee jana chiikota qoraanii galtu jechuudha ilaala. Bakka kana teenyee jechuudha. Dhagaa kanarra Dhagaa kanarra teenyee chiikota uffata miiccattee huccuu miiccattee galtu jannaa beektee. Bara kami? Bara darbiiti moo? Bara mallas moo bara alis? Darbii si aballees wallahi deengedde ne anta nan jindene. Gini Muhammad bakki mukni jiruu fi bosonni jiruu fi bishaan jiru walaloo tokko adda kokkobaati nama yeroo barreessitu. Beeraa deemuu diduudhaaf maatiin fuudhanii algaa jala si oksanii makaraa meeqa sirratti ba'aa darbanii bar. Wallahi abbaa giddi. Ene ermeen katana garku namoonni asirra jiran uu jedhanii fiigu ta'u abbaa giddi. Ara Muhammad rabbi sodaadhu tidiyooma tana 31. Kumbini neemiidha bar. isheen amma jiru. Masiidha masarat dhaabaati. Okay. Bakki kun Finfinnee kiiloomeetira 200 sagarratti argamti. Awaltaan sun kamililikii jedha tokko. Abbaa giddi. Exactly ቦታውን ንገረኝ። ቦታው የቱ ጋር ነው? Abbaltii no abbaltii attaaqam indi anta abbaltii daraari deeti bar ollaa kooti kun ila bakki kun. Kotaadha አንተና ሰኮሩ ስትል ነው። ይሄ አበልቲ ነው። No የቅድሙ sokorru ነው wallahi sokorru siminiidha sokorru simini inni kun immoo sokorru siminiidha bar kun. Abbaltii sama በእናትህ የአበልቲ ፎቶ ላክልኝ። ሙዚቃ ትያሃራ ከሰቲ መቃሳ ዳሜራ ከአዲስ አበባ ተነስቶ መኪና አማ አበልቲ ጋውቲ ነጋዳ